Erga Yaaqoob boqonnaa tokko lakkoofsa lama hanga afuriitti kan jiru nan dubbisa. Yaa obboloota koo Oromoo garaagaraatiin ilaalamuun yommuu isinitti dhufu gammachuu guutuu itti fudhadhaa. Amantiin keessan qoramee ilaalamuun isaa obsaan danda'uu akka fidu hin beektu. Isin warra fiixaan ba'an warra mudaa hirna hin qabne akka taataniif obsaan danda'uun kun hojii isaa fiixaan baasu. Qorumsa keessatti gammadu mata duree jedhu ratteen dubbii Waaqayyoo isiniif hiruu barbaada. Dubbiiwwan kun badaa wal duukaa hin deeman. Qorumsa keessatti namaaf kan salphatu boo'uudha, wawwaachuudha, iyyuu. Sagalee Waaqayyoo bakka kanarraa garuu qorumsa keessatti gammadaa'e. Yeroo qorumsa gammadaa'e normaal akka ilaalcha namaatti gaafa laaltan gaafa qorumsa sitti dhufu boo'i iyyi waci tu jedhamee shaakala isaas muuxannoo isaas qabna waan taaneef utuun qabxii tokko faan dubbatin lammaffaa dubbatu. Utuu yeroo qorumsaa boo'uun sirriidha moo sirrii miti siniin jedhe maaliif waanuma gochaa oolluudha waan ta'eef. Yeroo qorumsi nu mudatu yeroo haalli humna keenyaa ol ta'e tokko nu mudatu kan dafee nu dhufu gammaduutu hin taane gadduudha, kan dafee nu dhufu gammaduutu hin taane boo'uudha, kan dafee nu dhufu galateeffachuutu hin taane gungummii, kan dafee nu dhufu maaliif Waaqayyo kana gaarummaadhaaf godhe Waaqayyo dubbii jedhu caalma Waaqayyo nan jaallatu Waaqayyo nan beeku tu na beekee kun narra ga'a tu Waaqayyo na beekee kun narratti ta'a kan jedhutu dafee nu dhufa malee qorumsa keessa jirru keessatti gammadu wanti jedhamu dafee laphee keenya hin argatu. Sagalee Waaqayyo garuu bakka ammaarraa qorumsa garaagaraatiin yeroo ilaalamtan gammadaa jedha. Indeet nu gammaduun kan danda'amu sagalee Waaqayyo dhimma qorumsa ilaallatu macaafa qulqulluu keessatti qorumsa gosa gurguddaa lama argan. Inni tokko afaan Oromoo isaatii lachuu isaatiin qorumsuma jedha. Afaan Ingiliffaa isaa garuu adda baasa. Isa tokkoon temptation jedha yookaan qorumsa hamaadhaaf qoramu. Qorumsi sun yoo itti kufne kan dhaqee hamaan nu argatu. Inni kan biraan immoo tiriyaal kan jennu gaafa qoramnee baanu wanti gaariin kan nu mudatu. Qormaata fakkeenyaaf dareedha daree akka barattoonni darban yookaan qoramnee gaafa kaan gara caalu wayiitti kan ittiin ce'e tiriyaal jedhama. Jarreen kun lamman burqaa qabu. Fakkeenyaaf temptation kan jennu qorumsi hamaan eessarraa maddaa yoo sin jettan diina amantootaarraa madda. Qorumsi hamaan amantoonni diina qabu. Diina qabdu moo diina hin qabdan? Eenyu fa'i diinni keessa? Warra ollaa sana. Diinni amantootaa eenyu fa'i? Tokko seexana, tokko biyya lafaati, kan biraan foon keenya kan. Qorumsi jarreen kanarraa madda kaayyoon isaa nama sana balleessuudha. Kaayyoon isaa nama sana dhabamsiisuudha. Malee nama sana qoree raawwatee gar tokkotti dabarsuu miti. Qorumsi seexana biraa maddu, qorumsi foon keenya biraa maddu, qorumsi biyya lafaa biraa maddu kaayyoo balleessuu, kaayyoo qaluuf, kaayyoo dhabamsiisuu malee kaayyoo waan gaariitti geessuu miti. Seexanni addaan faa bira dhufe, Hewaaniin bira dhufe keessumaa isaan booda hin qore qormaata seexanaatti Hewaan gaafa kufte itti aanee kan dhufe bu'aa hafuuraati malee promooshinii miti. Qorumsi addaan faa bira dhufe, Hewaan faa bira dhufe jara sana sadarkaa tokkotti hin bunne. Kanaaf qorumsatti gammadamu miti jechuudha. Akkuma kana Maatiyos boqonnaa 4 gaafa dhattanii dubbistan qorumsa yookaan temptationii makana sicha hama kana qabatee gooftaa Yesuusiin bukkee dhufeera seexan. Qormaata gurguddaa sadii gaafate. Tokko guyyaa 40 halkan 40 erga tsoomee booda hin beelee jedha gooftaan. Kanarraa kan ka'e beela isaa argeera, beela'uu isaa beeka. Gooftaan Yesuus ragaa qabatamaadhaan beeleera namummaa isaatiin jechuudha. Sabooda seexanni dhaqee raawwate ragaa kana yoo daabboo gootee nyaatte beeloftee ta'ootiitu nyaatte jennaan dhuguma gooftaan Yesuus beela'ee jira. Beela'eetu jiru garuu waan seexanni dhiyeesseef sana hin fudhanne. Maaliif hin fudhanne yoo sin jettan utuu nyaateera ta'e akkuma addaan faan jannata keessaa kufan isas kuffisuudhaaf tanaan gaafa darbu lammaffaa irratti mana qulqullummaatti ol baasee gooftaan Yesuus sagalee deebiseef achumarraa namni biddeen duwwaadhaan hin jiraatu jedhamee caafamee jira jedhee deebiseef malee qormaatitti na qorte gar tokkotti na butan jenneen. Sana booda mana qulqullummaatti ol baaseedha. Sa'ammaa kana muluqqisii qabatee seexanni ergamoonni Waaqayyoo miilli kee dhagaatti akka hin buune akka hin cabne si eegu waan ta'eef fiixee manaa kanarraa gad of darbadhu jedheen. Ammas gooftaan Yesuus Waaqayyoon Waaqa kee gar malee hin eeggate jedhamee caafamee jira jedha. Sadaffaa irratti fiixee gaara gubbaatti ol baasee ulfinaaf qabeenya namoota biyya lafaaf mootota biyya lafaa kana hamma libsuu ijaa gidduutti agarsiise. Jara kana naman jaalladhuun kennaa'e Waaqayyoon Waaqa kee duwwaadhaaf sagadi isa duwwaa waaqessi jedhamee caafamee jira. Temptation seexanni balleessuudhaaf kuffisuudhaaf kan dhufu jechuudha. Waaqayyo nama kamiin iyyuu hamaadhaaf hin qoru. Qorumsi gara namaatti Waaqayyo fidu hundumtuu gaarummaadhaaf, promoshiniidhaaf, gammachuudhaaf kan ta'u malee kan nama balleessu miti. Yeroo kamiin illee taanan jechuudha. Kan diinaa garuu ittiin balleessuu, ittiin dhabamsiisuudhaaf gara namaa dhufu. Jireenya keenya keessatti utuu waaqeffannu, utuu daandii Waaqayyoo irra jirru, utuu akka nama tokkootti waan nurraa eegamu ba'annee adeemnu, qorumsi gara keenya dhufu, utuu akka dubbii Waaqayyootti jiraannu, qorumsi gara keenya dhufu burqaansaa dirqama seexana yookaan biyya lafaa yookaan foon biraa miti. እግዚአብሔር ራሱ ወደ ሕይወታችን የሚያመጣው ፈተና ነው። ሰይጣን ነማ ሂንቆራ፣ ኦኒ ኬኛ ነማ ሂንቆራ፣ ብይ ለፋ ነማ ሂንቆራ፣ ዋቀዮስ ነማ ሂንቆራ። ቆሮምሲ ነማ ፍልካይነ ፊዱ፣ ቆሮምሲ ነማ ፊጣን ቦምሰ ፊዱ እግዚአብሔር የሚያመጣው ፈተና። ቆሮምሲ ዋቀዮ ገረ ነማት ፊዱ ነሞታ ገረ ፊጣን ቦምሳ ገረ ሰደርካ ከም ብራት ጨው ፊደ ሰገሌው ዋቀዮ ማል ጀዳ ቆሮምሰ ገረ ገራቲን የሙ ኢላለምታ የሮን ኢላለሙ ዋቀዮ ነሞታ ፊን ከነይቹ ነምኒ ከምዩ ጅሬኛ አፉራሳ ኬሰቲ ዋቀዮ የሮት ኢሳ ኢላሉ የሮ ኢላሉ ሰነገሩ ዋቀዮ hamaadha raawwatee koffisee balleessuudhaaf nama hin qoru. Abrahaam mucaanni waggaa 25 kadhate guyyaa tokko kana jedheen Waaqayyo dhufee raawwate. Abrahaam abeet mucaa kee Yisihaaqiin
aarsaa godhinaa kennee jedheen waggaa meeqaaf kadhatee argate waggaa 25 yoo xiqqaate waggaa 25 kadhatee waggaa 13 mucaa barbaacha waaqayyo wajjin wal lolee Abrahaam waaqayyo mucaan sii kenna jedhee gaafa inni jalaa turu dhiisanii dhaqanii Aggaar irraa mucaa godhate walumaa gala Saaraa wajjin sabooda naannoo waggaa 13 12tiif waaqayyo isa jalaa calje barbaachi mucaa Abrahaam mucaa barbaachuun isaa garmalee guddaa ture fedhii guddaa qaba ture sodaa qaba mana keessa nama wayii mana keessa galfatee ofii isaatii sodaata namicha Damasqoo Alaazar nama jedhamu ofii qacaratee ofii sodaata mana keessa keewwate namni hin finne namichi sun gooftummaa addaa hin qabu horii eegaaf umurii isaa gaafa laatu umurii haadha manaa isaa gaafa laatu yeroo hundumaa sodaa keessa jiraata namicha kadhannaa dhaalaa jedhee raawwate waaqayyo Abrahaamiin bira deddeebi'ee waggoota 25 kana keessa si'a baay'ee dhufeera si'a dhufe hundumaa garuu mucaa fidee fi hin dhufne ofii dhaqe Abrahaam kan inni barbaadu mucaadha yaa waaqayyo mucaa naa kenni namichi kun na dhaaluudhaaf jedha waaqayyo immoo mucaa irra siin caalaa jedhee ofii bukkee dhaqee laatee yaa Abrahaamin sodaatiin an gaachana keetii jedhaan Abrahaam mucaa isaa mucaa godhatee gaachana godhachuu barbaada narraa deebisa jedhaan waaqayyo immoo dhaqee laatee anatu gaachana keetii jedhaan kan si barbaachisu waaqayyo mana kee yaaseen Abrahaam mucaa maaliif barbaada yoo isin jettanii tokko waan sodaatu qaba naannoo isaa diinota jira mana keessaa waan sodaatu qaba alaas waan sodaatu qaba mana keessaa namicha sana sodaata namicha Damasqoo Alaazariin sodaata alaa immoo warri inni bara looxiin faa lolee Mooses yookaan looxiin irraa ari'ee diinonni looxiin gargaaree lolee ala jiru alaan sodaata manaan sodaata Abrahaam sodaalachuu qaba sodaalachuu kana keessatti mucaa argatee raawwatee nama bordiina isaa lolu nafsanyii bal'aa kana barbaada kanarraa kan ka'e akka dhufee waaqayyo mucaas baqa mucaa kennee fi mucaan guddatee loltuu ta'ee diinarraa deebisu ala keessaa immoo qabeenya isaa akka inni dhaalu barbaada waaqayyo immoo Abrahaamiif kana lachuu ofii isaatii gochuu waan barbaaduuf Abrahaam bukkee dhufe yaa Abrahaam abeet hin sodaatin ani gaachana kee kana qofa miti sanyiin kee akka shawwaan baay'ate hin bal'ataa waggoota 25 eeggate tasa guyyaa tokko keessummaa simate keessummaan sun gamoota waaqayyo ture sabooda Abrahaam karaa kana waaqayyo wajjin wal argee mucaa godhate mucaa gaafa inni godhatee jedhu immoo waaqayyo yaada kan biraa kaasa Abrahaam abeet mucaa kee kana aarsaa godhi naa kennee jedheen hammam jabaadha waggaa 25f kadhattee eeggattee waaqayyo fidee naa kenneera jettee galateeffattee isumayyuu seexanatu hin taane waaqumtu dhufe aarsaa godhi naa kenni gaafa inni jedhu aarsaa immoo beeka Abrahaam aarsaan bakka akka hin deebine beeka hin gubama daaraata beeka Abrahaam dhaqa aarsaa dhiyeessaa deebi'aan jenne mucichuma aarsaa godhi naa kennee jedheen waaqayyo annee aarsaa dhiyeessinee deebina kan jedhe Abrahaam waaqayyo dhaqa aarsaa dhiyeessaa deebi'aan jenne mucichuma aarsaa naa godhi jedheen Abrahaam namoota harree isaaf fe'anii namoota isaa wajjin hin jiraniin annee aarsaa kenninee deebinaa jedheen